Makaba kan ilma afura qulqullu waaqa tokko ameen. Dhugaan soba nyaattee baga dhuftan siniin jedha anaa dhufu nagaan gooftaa haa baay'atu hundumaafuu kunooti ogummaan erga mana ijaartee gara ifaa ajaa'ibsiisaatti hunda keenya waamte. Mee ka'een dubbadha ibsee karoora kee waa'ee keen tarreessaa kaayyoof ergama kee waadaabaa jedhama waamamni maqaa kee deemsa abbootiitiin kan keessa imalli kee sababa afaaniitiin kan badeen barbaadda iddoo waaqeffannaa cufameen ol qabda qaarmitee funaantee walitti nu qabde mootiif nu kaadhimtee tiksitee nu dhaabde cimaadha tubaan kee dhaabbiin bu'uura kee qilleensi sirraasu marsee fuuldura kee ogummaadhaan ati ishee mana ijaarte cooma qaltee booka naqxee kottaa nyaadhaa dhugaas jette Damasqootii na deebiste ergaa badii narraa buuste mana waaqaaf na gorsitee jireenyatti na hambiste sirifatu si sodaatu si fakkeessu dukkanatti tajaajilaan firan qabu fakkeeffamtee ta gooftaatti kan keefaatii anaan jedhu kaan immoo kana Ephiloosi manni amantaa qomoon qabu hundeessaan ishee Kiristoosi sirra buleetu na waame hundeeffamtuu yaa waadaabaa ragalee hin ilaalu imalaa fi deemsa dabaa baradheera naabutee irraa kana booda harkan kennu nan falmadha Elzaabeeliin waadaabaadhaan tasanganu barbaachuudhaaf hundoofte warra bade iddoo dhiisee haasaa qamu manni amantaa inni namni dhiisee bade. Egaan jiru gowwomfamuun afaan waliin wal qabatee tarseesittis anin deemu nanawwee irrattan ufgate sababa duuf jiru oolcha waan abbootii keenya nurra goreetu nuuf lola kanaaf aada diinni keenya nurraa kaasi cuummaa ijaa nu gaggeessi karaa keerra Emaa'oosittiin deebinu deemsa shakkii nuffineerra amantiidhaan waamamtanii biyya lafaa bade keessaa harka qabee nu ceesisa waaqa uumaatti of dhiyeessa yoo jennuuni afaan keenyaan nu lallabaa maaloo qeesii bara hedduu jedhamneerra lubbuun keessan ni dhageessi ofii baruuf fedhan qabu waadaabaa mindinnaw jedhee na gaafata yeroon anitti himu hamminaan guutameeti mataa jabeeffata Oromoo fi mana amantaa taasisanii dugdaaf garaa sodaa waaqaas hin qabane silaa nuttis toshameera ba'umsadha kana booda toshi isaanis gatii dhabe keenya lolaan waaqayyodha kanaaf xoofoon isaanii cabe nurraa dhaabaa gocha badaa lafee gaalaan gaala cabsu warri keenyas maaloo dhiisaa meediyaa irratti wal arrabsu uleen faroon bofataatus kan museetiin liqinfamtee somni dhugaa ta'een beeku kunoo dhugaan soba nyaate hin gaafatiin ulee biraa si ceesisuu fi museen jira saaqameera balbalichi isa hafeessitu xumura galanni waaqayyoof haa ta'u.